Shamaar fuuna jiru jirtu akkam nagaa keessanii fayyaa keessan har'a ganamaan an ba'e ka ganamaan ba'e kunoo argitanii ganamaan ba'e sareelleen hin jirti, baay'ee illee qorra hin qorra, sirriitti qorra jechuudha. Kunoo saree argitanii hajaadha. Hajaan Itoophiyaa keessaa immoo nama hin teessiftu, baay'ee nama oofti. Kunoo saroota kun jechuudha. Kun saree. Abeet yaa Waaqa, kun wayne akkattin deemutti hin jira. Nan deema, nan deema, nan deema. Kunooti jechuudha. Safarri keessa deemullee kana asiin kun maqaabira. Abeet qoshashaa Itoophiyaa argitanii, qoshashaa Itoophiyaa. Wayne qoshashaa. Deemuttan jira, deemuttan jira. Nan deema, nan deema. Akkam jirtu isin nagaa keessanii? Warroonni YouTube kiyyaa haaraa taata subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Asiin jira. Ganama subiidhaan viidiyoo isin waraaba. Fuuldura akkas isiniin jechuu barbaada. Uummata qashtii, uummata jaalalaa. Akkas jedhu har'a ganama subiidhaan. Namni tokko tokko malee yaane kunoo akkattiin deemutti yaa uummata kiyyaa, ganama homba'in biyya kanatti hajaa tokko waan tokko hoo barbaade biyya kanatti jechuudha. Bakka subii baate jechuudha. Subii uff akka jarri gattee lafa salaata subiin ka'an jechuun nama tamaa maal jedhu akkuma jedhutti sa'a kana darbe seenaa jechuu barbaada. Akkasii bakki deemu immoo fagoodha laala. Duraan gaafa Finfinnee deemtan akkam akkam akkamii kana fakkaata, hin qorra akka ajaa'ibaatti. Uuy. Akkas isiniin jechuu barbaada. Kan biraa immoo qo'a namatti dhufe. Namni ima deema, hundinuu haajadhaaf deema. Hundinuu bakka hajaa isaa ganama subii subii ba'ata. Anillee kunoo subii subii ba'adheetiniin zeedhaan galuu deema. Munaan maaliif deemti? Eessa deemti subii kanaan akka hin jenne, garuu inuma deemna kaa, nuti hin teenyu. Namni biyya kanaa hin taa'u, inuma deema, inuma ifaa, inuma ifaa. Dalagoon isaa kanuma jechuudha. Qo'aa gisee tokko argitanii Adaamaan kana fakkaatti, baay'ee bareedduudha. Akkas isin jechuu barbaada. Namoonni yaada qabaattan yaada keessan mee nu qoodaa. Akkamii akkamii, mee yaada keessan tokko tokko nu qooda. Deemutti jirra kaa kunoo. Kun immoo maal jedhamaayyuu, kun bakka ijoolleen itti taphattu, nuti illee hin qabnaa bara. Bakka ijoolleen itti taphattu argitanii, nutis ni qabna. Hadiiqa hadiiqadha. Hadiiqa jedhama. Akkuma keessaniiti bakka baay'ee bareedaadha, dhugaa Rabbii dubbachuuf. Argitanii, bakka baay'ee bareedaa, bakka baay'ee namatti tolu, bakka keessi isaa hedduu takka namatti tola. Keessi isaa baay'ee namatti tola. Baay'ee bareedaadha. Keessi isaa baay'ee bareedaadha. Viidiyoo kana akka qaldiitti godheetiniin yaada kophaan deemaa, nama wajjin deemuu jedhee waraabe. Gisee tokko tokko immoo iddoo kana kan argitanii isin agarsiisa. Bakka baay'ee dansaadha, das nama jedha. Warri biyya keessa yaadanii. Waa biyya maal yaadanii iyyuu, waa'ee muka yaadanii. Sila biitti biittuma waan taateef akkas. Amma immoo bakka itti irra yaabbadhu ga'ee jira. Bakka bajaajii irra yaabbadhu ga'ee jira jechuudha. Kana fakkaatti uummata qashtii akkasii kunoo kana ammallee isin agarsiisa. Ijaarsarra jirra, akkatti Itoophiyaan nama ijaarsarra jirti. Kaan diidee kaan ijaaruudha. Baay'ee namatti tola, garuu baay'ee bareedaadha, dhugaa Rabbi. Bakka jechuudha iddoon isaa. Kanallee ilaala. Isinuu hin qabdanii. Amma iddoo deemu ga'eetan jira. Baajaajii wayii dhaabbattee jirti. Akkas. Bye bye.